Hayyee akkam ooltan, nagaa keessanii jirtu? Jajjabaattu, akkam nagaa? Waaqa isiniif haa baay'atu. Nagaa kiyya, galata isaa. Isin akkam, nagaadha miti? Jirtu miti? Nan jira, sattaa tolu. Akkam hundi keessan? Oolmaan maal fakkaata? Oolmaan guyyaa haaraan biraa hundi gaariidha, galata isaa. Egaa akkuma beekamu chaanalii bal'een ture, yaa garuu itti fayyadamee hin jiru ammaadhaaf. Maaliif jennaani, kanuma biraa kan TikTokiitti gadhiisu jira maleeyyuu kan kiyya waraabee gadhiisee hin jiru. Kuni kan jalqabaa kiyya isiniin jedha. Innaa kanaaf ituu mucaa jaalalaati. Ituu mucaa jaalalaa warreen jalatti argamtanii, please subscribe godhaa, like, share, comment illee gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Innaa please wal jajjabeessinu, hundi keessanuu walaa jajjabeessinu, wal cina haa dhaabbannu. Warreen amma biyya hambaa jirtanillee akkaataa itti commentiin ofii ta'ee akkaataa itti banamullee natti himaa isiniin jedha. Maaliif kiyya banaa miti, commentiin kiyya hunda miti malee cufamee jira, maal akka ta'e naa galaa hin jiru.